Kabajatu keeti. Birmataa hiyyeessaa furtuu dhala namaa, ittisa bineensaa albee qara lamaa, dibbee dhugaa sabaa salphistuu alagaa, yaatuu humna jabaa akka bishaan lagaa. Addeessaa aadaa fi seenaa saba kalee, gaggeessaa waadaa fi wareegama walee, baaftuu safuu golaaf golocootti dhabnee, hanna aangoo hafuu korojootti qabne. Guutaa onnee sodaaf jaalalaan qoomamtee, tuutaa seera biyyaa labsitu yoomamte. Garmaamsaa diinagdee adamsaa abbaa irree, saaxiltuu waan dhabdee qabdee baaftu dirree. Qoonni hojii keetii maalumaan ibsama, sarbamniif rakkamni siin nurraa jigsama. Jecha tokkoo miti kumaa fi kitillu, afaan ormaa biti jennee jecha fillu. Aangoo dhabaniiru jechuun si ibsuuf, kannaaf ga'uun dhabe hamma ni jalibsuuf. Ati barsoo qiddaa mi'eessaa jireenya, ati baru waa dhibbaa kutaa qaama keenya. Waanan sobuseewu waan dhibba yoon jedhu, olma daa'immaniif wanta beekaan fedhu. Isa kolfisiisuuf kan nama barsiisu, yeroo kophaa ta'an nama bohaarsiisu. Miidhamaa utubee gaara oliin ba'u, kan dhaloota qubee qaree galmaan ga'u, kan jechi hanqatu faarsuuf haadha ofii, dhufee sitti mataa sirbiin irraa cufii. Jedhee waa'ee isaa kaasee yoon dubbadhu, olmaa isaa ibsuuf jecha yoon tuffadhu. Jedhee tilmaamaadha irra hedduun namaa, kamumatu dhiiroo akkatti faarfamaa. Gafarsa moo booyyee, leenca moo gadamsa, tumaadha moo mooyyee, faaruun maal adamsaa. Hayyuu moo waaqila, keessoo moo maamila, kan faaruun faarfatan ilillii harcaasu. Jedhaa wal gaafachaa, kaan buusaa kaan baasu. Nan ibsaan immoo sirritti addeesse, si wallaalanii ree leenca haati deesse. Artistii Oromoo kan xiqqaa kan guddaa, ogeeyyii waa maraa damee aartii hundaa. Diraamaa koomedii fiilmii fi asoosama, sirboota adda addaa qeenxee fi albama. Kan akka kee jiruu nuuf mi'eesse meeti, dhugaan jedhaa turuu kabajatu keeti. Yeroon ulfina kee galchuu.